أمة بارك بس اللي بهاجرنا كنا مجاكو النبي أمي مجاكو النبي أنا أمة بيوم ما نجا بكت تجيبو النبي مجاكو النبي ما يقول إذا النبي أسمي سيدا بيغان سيكون بجوبا بيا بيبي سيكون بجوبا بيا بيبي سيدا بيبي ما ينفع تلقى بجوب وان باي وني نما يجبس وان باي لقى بجوب جريني نما يجبس الشمال كهوني وقفتو تخوجمتو كان يوتيوب سكايت جريت تنجر جفتو نغان واقي بكسرتن سنفع بايتو كان نورسو نغالا እንግዲህ biyya keenya keessatti waan baqanne lubbuun namaa akka akkuma allaatti tirre ilaalamu dadhabbi እንግዲህ akkuma beekamu daa'ima isaanii daa'ima xiqqishu ol guddattuu tana mee ilaala namni dhugaa dubbachuuf yeroo ammaa kanatti waaqa sodaachuu dhiisee jira namni waaqa sodaachuu dhiisee jira amma daa'ima tana yaaqi odoo amma fe'eeyyuu ammuma fe'ee ilmi namaa walitti jabaachuu dhiisee akkuma wayi ta'e daa'ima tana amma mee maal argatu ajjeesanii dhugaa dubbachuuf mee maal argatu ajjeesan maal marraa argatu amma daa'ima tana waaqni namnis injechuu baatu waaqayyoo isaanin dhiisu Rabbiin lubbuushii yaamaaruun dhiigashii lafatti hin gatini Rabbi dhiigashii barbaadu fi baay'ee tokko nama gaddisiisaa dhugaa dubbachuuf yeroo hunda daa'ima isaanii dubartoota yeroo ammaa gad waan baay'ee baqa sammuu nama tokko dhala namaati irratti waan baqa nama irratti raawwatamee hin beekne dubartoota irratti raawwataa jiru yeroo ammaa kana ajjeesuudhaan maal godhuudhaan dhugaa dubbachuuf baay'ee ulfaataa inni waaqayyo afaradu waan jedhan nama wallaalchisaa daa'imti tun amma isaanii ganaa daa'ima ol guddattuu tana yeroo akkanatti ajjeesanirra dhugaa dubbachuuf Aati fi abbaan so ani namumtu jechuudha namumti daa'ima tanan beekne suuruma isheetu ilaalee garaan nama gubbata aati fi abbaan yeroo akkanatti sanummoo yeroo akkana godhan kan maaluma jedhame akkuma argaa jirtan kana aati yeroo ammaa kanatti nan guddifadhette yaa'u biraa deemte yeroo biraa deemtu kanatti immoo yeroo kana taatee argamtu tana odoo dhukkubsattee mana yaalaa geeffatanii dhukkubsattee jalaa duutee yaa ta'u taasisa waan ajaa'ibaati dhugaa dubbachuuf odoo dhukkubsattee dhukkubsattee isaan biratti boqattee ammana ingubuu jechuudha hageen yeroo akkanatti daa'ima isaanii homaa hin beekne tana isaanii homaa hin beekne tana akkanatti gochasuu kanneessaa nama jabaa irratti raawwatamuu hin dandeenye irratti raawwatan kana mee waaqumtu maal jedha yaa hun farada waan baay'ee nama gaddisiisu biyya keenya keessatti dhugaa dubbachuuf mootummaa siin qabne jenne waan baqa isumaayyuu eeggannu sirma hin qabnu namicha saree Winni aanaasa waa'ee paartii waa'ee daandii waa'ee maalis yoo mana iyyechaa diigu waan akkasii politikaa waan akkasii toofa namni oo nagaan jiraate yaaqi yoo nagaan jiraate waa hunda hojjeta yoo salaamin jiraate yoo nageen jiraate yoo nagaan jiraate daandii hojjete waan bareedaa hojjeta erga nagaan hin jiraanne maal faayidaa qaba hojjete iyyecha boochisaa mana iyyechaa irratti diigaa achiin kana boochisaa achiin kana ara rabbumtu yuu dhiisuu fi dhugaa rabbi waaqayyumtuu san dhiisu maal odoo sodaasaa qabaatanii
ilaala odoo sodaa isaa qabaatanii inni maal godhaa kan jedhu ijoollee namni baay'een hin jira. Odoo sodaa mangistii kanaa qabaatanii osoo nama akkana godhu tokko irratti akka biyya biraa sanitti morma ishee irraa muranii silaa ittiin deebitu waan akkanaa gochisuu kanneessaa kana daa'ima irratti ta'ee dubartoota irratti ta'ee irraa wattu jechuudha. Amma garuu sodaan isaan jiru omaan godhanii warra nama ajjeese warra daa'imman ajjeese warra waan barbaade godhe inni mana hidhaatti qallabaatii jira. Aan akkanaa kana silaa maal godhu yeroo takkaan jiilchuu isa jiila san ilaalteetu nama kana akkanatti daa'ima tanas akkana gochuu hin dandeechuu deebi'ee immoo waa gochisuu kanneessaa badaa kana namoota meeqame biyya Itoophiyaa keessatti dhugalbachuu fi bara kana keessattu bara kana yoo xiqqaate nama 10 waliin yoo xiqqaate guyyaadhaan bakka dubartoota ol guddattu tana barattoota kana kinoo akkanumatti ajjeesaa jiru. Omaan godhu mana hidhaatti galcheetuma nyaachisaa hubaasa khalaas wanti godhu tokko hin jiru. Gin namichi kun xeenanyaa miti sammuun isaa waan jinnii qabu natti fakkaata dhugaa dubbachuuf si jammar jinnii waan ta'eef jecha na wallaalchise dhugaa dubbachuuf daa'ima tana argee dhugaa baay'ee tokko na dhukkube anuyyuu namni hin beekne jechuudha daa'ima isaanii tana argee baay'ee tokko sammuun kiyya na dhukkube. Haati fi abbaan haati ishee amma fakkeenya biyya Arabaa jirti kunoo akkanatti sammuun ishee eenyu ta'ee jira. Kanaafiyyuu mee isheen tangala jettee micatti kana bareedduu kana tasiilii fakkaatu sana bareedduu taate bareedduu ta'uu baattis ilmoo namaati akkanatti gochisuu kanneessa kana daa'ima ol guddattu dhugaa dubbachuun baay'ee ulfaata. Odoo sodaan jiraate odoo amma jalqabuma isaan warma dubartoota meeqa kunoo eenyuma kan nama meeqa umaan goon mana hidhaas teessisaa isaan booda khalaas nyaachisaa hin baasa. Wanti inni godhe tokko hin jiru. Gin odoo jiilanii odoo nama sana oggasuma yookiin morma ishee irraa muree yookiin waan ta'e godhee yookiin ishee fannisee sodaatu jira jechuudha. Nama akkana namoota meeqa dubartoota bakka yeroo hunda cuubeedhaan maalidhaan maali silaan akkanaa dhugaa dubbachuuf biyya keenya sanaan ni dhugaa baay'ee tokko baay'ee ulfaata. Si jammar Mililik arma muree maal jedhanii inni akkana akkasaa kana miti kun anuyyuu akkan dhagee taarikii baay'ee hojjeteeti dhugaa dubbachuuf similoo miti. Kanaafiyyuu namoonni amma daa'ima xiqqishuu isaanii tana akkana godhu mee kana maal jedhashi mee kana maaluma jedhashi dhugaa dubbachuuf. Mee kana faamaan inni waa'ee politikaa waa'ee paartii waa'ee mitisiyoo taasa misooma biyya keenya fi qilleensa gaarii maalitti siyoo jedha inni waa'ee bakka namoota sirmaayyuu irraa garagaree jira namni wal ajjeesee maal wal godhee isa wanti bakka isa dhiphisu hin jiru kan isaati mitka baay'ee tokko inni ulfaataa waan hundaaf እንግዲህ ዋቀዩ ዋቁማ ቶክቼ ብቻ ይገነ ማለት አበደን ያማ መንግስት ይቀምኔ ዋንሳ ይገኑ ተኩሌ እንቀምኑ ይችላል ዋቁማ ቶክቼ ብቻ ይገነ ረቡምት ብቻን ኞም ቢመከይኑ ፋይጉ ረቡምት ብቻን ኤርገሞት መሳ ኑፍ ኤርጌትማ ኑዋቲክሱ ማቲ ኬኛ ኑዋቲክሱ ማለ ባይ ወልፋታ ይሮች ጋድብጭ ባይ ወልፋታ ጉያጉያደን kino mutatin engad no madiwa kana diamonds ani uga saddeti tunis kino dubartoota meeqa dubartoota afur yoolida ijoollee barattoota guyyaadhaan hin dhagaame kana keessatti na akkamittiin dhagayin waa takka ba'ee guyyaa takka ba'ee akkana ta'e waa'ee politikaan guyyaa takka maxxansee maal jedheen beeku du'anii maal ta'anii wanti bakka anisaati miti ka isa nukursu inni waa'ee politikaa isaa waa'ee guddina misooma waan isa biyya waan guddisuufif fedhe hin beeku ani seexanaaf ta'e nama silaa irraa dhume dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko ulfaata
Araarara baay'ee tokko ulfaataa dhugaa dubbachuuf jireenyi Itoophiyaa. Mangistiin Itoophiyaa baay'ee tokko dhugaa dubbachuuf rabboomti bichaan yaa faradu aanisaa kana achi nageenyi hin jiru dhiphina keessa jira namni dhiphate waan dhiphatu dhaba inni waganaa waa'ee politikaa waa'ee paartii waa'ee misoomaa asa maaltu nyaata shi misooma kana namni nagaan jiraatu malee kobaasaa wanti godhun qabu uummata wajjin oo ta'e malee kobaasaa waan hojjetee too wanti ni jedhu waan hin qabu waan ta'e kanaaf ani waan hin jedhu dhaamsi kiyamaadha ammas just for symbol jettanii hundi keessanuu akka sagalee taataniif walumaa siin gaafachuu barbaada daa'ima isaanii tana daa'ima akkanatan dhaabuu jechuun baay'ee nama hin jedhamne waan onni nama tuquudha nama haadhaaf abbaa qofa osoo hin taane nullee namni hundi dhugaa dubbachuuf namni hundi garaan kana dhugaa dubbachuuf suuruma ishiitan argee hin beeku gin bakka geeseen ishee argu baay'ee tokkoon haadha ishee amma TikTok irratti ni argee yeroo ishiin iyyitee maraattu gin yeroo isa laatan baay'ee tokko sin dhokku daa'ima tiyyan guddifadhettee kiyyaa baatee gaafa ishee dhabdu ishee takkitti sana gaafa dhabdu amna tolfaata dhugaa dubbachuuf simbirrumtu yoo duutu ishee argitan nama mararti yaaqi ilma namaati dhugaa dubbachuuf akkamitti lapheen namaa rifachuu dadhabe maali gara cikkaaniin akkanaa kun cikkaan takkana daa'ima akkana jirtu narratti raawwatu maali dhaqin way dhugaa dubbachuuf namaa miti namni akkana godha jedhee yaadu ani seexana malee namni akkanatti garaa jabaate daa'ima tana aarasuu kanneessadhaan akkatti najjeesan itti fakkaatu dhugaa baay'ee ulfaata waan hundaaf iyyuu hundi keessanuu sagalee ta'aaf sinin jedha galatoomaa ulfaadha